Bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Filee caalchifate hunda waan ummate, nabii keenya rabbiin jaalate nurratti shuummate, ergamaa lamaa hundaaf laafu gara ka fakkaatti hin qabne bara hanga bara, ka fakkaatti hin qabne bara hanga bara. Taarika addunyaa ifaa akka aduu kan dukkanni shirkii nurraa isaaniin badu, barsiisaa karaa haqaa qulqulluu kan hin qabne maka, nabii jaalalli isaanii dubbisa mukaaf dhaka, nabii jaalalli isaanii dubbisa mukaaf dhaka. Miidhagaa hundumaa tolaa amala haalli arjaa mahabbaa isaaniin hirqitee boossee gaalli, ergama namaa miti ulfeeffate rabbiin kan muujizaa isaaniitiin addaan cabdu baatiin, ergama raamatummaa kan beeku gamaa gamanni, hangam holola yaaluus kan rabbi guddifate hin xiqqeessu namni. Gadhee sammuu huddoofte kan hin geenye hanga warii, warroonni har'ummaa malee hin beekne guyyaa borii, biyya lafaa kanarraa zalaalam turti seete, garaa guuttachuuf jettee dubbattus waan feete. Maraataa qalbii gogaa nutti gorte karaadha, bulgafachuu yaaltulleen xurii qabdu garaadha. Nabii jaalalli isaanii jalaa sochootu tabbi, xiqqeessuu hin dandeessu kan guddifate rabbi, xiqqeessuu hin dandeessu kan guddifate rabbi. Dhiira dhalaan musliimaa maanguddoo hanga sabii, lubbuu keenya caalaa kan jaalannu nabii, biliyoonan hordofnaa faanaa isaanii buune, nuuf milkii milkii caalu fiidaa isaanii yoo duune, nuuf milkii milkii caalu fiidaa isaanii yoo duune. Musliimni lafaa ka'ee naman tuqu malee tuqee naman dhiifne har'as ta'ee kalees, dharatti madaqxanii haqarraa seerattanii dhiisaa hin tutuqinaa arraba dheerattanii, nabiin tuquun cubbuudha cubbuun qabne beenya, fiidaa isaanii akka baatu hubadhu lubbuun keenya, fiidaa isaanii akka baatu hubadhu lubbuun keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ረሓብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ፣ እውቀት ፈለግኩ እንጂ ከዒልም ማጀቴ፣ መች ሞላለኝና ንደርሳለሁ ከሰው፣ እኔው ተበድዬ እኔ የምከሰሰው። ረሓብ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ፣ እውቀት ፈለግኩ እንጂ ከዒልም ማጀቴ፣ መች ሞላለኝና ንደርሳለሁ ከሰው፣ እኔው ተበድዬ እኔ የምከሰሰው። እውቀት ፈላጊ ነኝ የሼኽ የደረሳ፣ አንጀት የታጠፈ ሰውነቴ ከሳ፣ መች ጠገብኩኝና ሊጠነክር ጉኒ፣ ተመጽውቶ አዳሪ ደረሳ ነኝ እኔ፣ ሰው የለህም ብሎ እንደ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Addee Sumayyaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Adde Sumayyaatillee. Hayyee, salaata jechuun maal jechuudha yaani? Salaata jechuun jalqaba irratti haqa rabbiin garbicha isaatirraa qabudha. Haqa rabbii keenyaa eeguudhaaf salaata salaatuu qabna. Akka guyyaa qiyaamaa rabbiin salaata irraa nu hin gaafanne jechuudha. Akkasumas namas ta'e jinni rabbiin akka nutiin isa gabbarruufidha kan nuti uume jechuudha. Nuti garboota rabbiiti. Akkasumas dammootiin salaanni kan kaafirootan gargar nu baasudha jechuudha. Maaliif namni tokko ashaadu laa ilaaha illallah Muhammad rasuulallah jedhee erga ragaa bahe, haqaan gabbaramaa rabbii tokkicha, nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiif garbicha rabbiiti jedhee erga ragaa baheen booda, sanaan booda dammoo salaata ofii itti gadi dhaabee salaatuu qabaa jechuudha. Namni salaanni tokko kaafiraan wanti gargar isa baasu tokko hin jiru jechuudha. Yoon dogongore dhiifama, Adde Sumayyaa. Maashaa. Imaaniin qalbii seennaan isaa of duuba jette, amansiisu jabaata amannaan ni jabaatte, taarika dubartoota ilaalaa dhugumatti eegumaata diini islaamaa qooda guddaa fudhatte, dhiirasiitu duubarraa cunqursa fuulduratte, seenaa islaamaa keessatti baay'eedha dubbatamte. Tahabdeetti dhugumatti isin fahamte diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasriddiini. Taarika islaamaa keessatti kan jalqaba nu ga'e, awwala namni qur'aana rasuularraa dhaga'e, namni rabbitti amane jalqaba islaama ta'e, haadha muumintootaati Khadiijaa dura bu'e. Daawaa irratti nabiyyi kan gargaartu sii ta'e, ammas dura dubartiidha kan diinii jecha du'e, Sumayyaa haadha Ammaar kan fiidaa diinii ta'e። አላህ ዕድሜ ከሰጠኝ ደግሜ እመጣለሁ፣ ሲራን ካቆምኩበት ቦታ ቀጥላለሁ። በዱሃ እንዳትረሱኝ አማና ብያለሁ። አላህ እንዲህ ሀገራልኝ ከሱ ከጅላለሁ በዱዓቸው በርከት። ህመሜን ሸክሜን ቀንሰው መንገዴን ያቀኑ ደርሰው የእዝነት የፍቅር አርማ የከውኑ ሞገስ ኖት ግርማ። Likey. ህመሜን ሸክሜን ቀንሰው መንገዴን ያቀኑ ደርሰው የእዝነት የፍቅር አርማ የከውኑ ሞገስ ኖት ግርማ። አላህ እድሜ ከሰጠኝ ደግሜ እመጣለሁ። ሲራን ካቆምኩበት ቦታ ቀጥላለሁ። በዱሃ እንዳትረሱኝ አማና ብያለሁ። አላህ እንዲህ ሀገራልኝ ከሱ ከጅላለሁ በዱዓቸው በርከት።